መካ ለእስላሞች እንደሆነች ሁሉ አክሱምም ለክርስቲያኖች የተቀደሰች ቦታ ነው። ዳንኤል ክብረት መሳጅዳ ካንጫብ ሱዳኒ ዮስላሙ መጫብሳ ጀተ ያዱ ሄሜል ኮፍቱ ወንጀሩልን ሚዲያ ሐዋሱማ እረቱ ባይን እንደማጅራ መሳጅዳ ካንከሰቱ ወሪ ኤርትራ ሚደረቀብሱ ቆፋው ሶንታኒ ነማ አችቱ መስጂድ ከሰት ትንቱ ቀምኑ ጀለ ዳሆ ጎራተ ነማ ሰደታ ሚቶኮ ወራኒ ኢሳያስ ሆርቂ ራሽያ halella tayara lenta wakadanda mo kadubata me jiru akka hunda fu motuman etiopia dimma kanirattu hagamantana wanjede hinqabu hala gabas kan kesatu barrefame jawar mohammed qulqulla hijra jawar mohammed yakajira murra bakala garba yakajira murra shamsaddin tawa rekajira murra to idamtoni siyasa wal magalatte kumi kudani heddun hidame yakka kanira qulqullu tahuni bekamejira abi ahmediam maqa yakka kanatini sabafi sablami walitti busudan ajjecha goruda warre kanimachajira ኢትዮጵያ ክርስቲያኖች የተቀደሰች ከተማ በሆነቹ ባክሱም መስጂድ ካልሰራን ሙስሊሞች ተጨቁነናል ማለት ነው በሚል ከ1985 ዓ.ም ጀምሮ ፕሮፓጋንዳ በመነዛት ላይ ነው። መካ ለእስላሞች እንደሆነች ሁሉ አክሱምም ለክርስቲያኖች የተቀደሰች ቦታ ነው። ከካዕባ አጠገብ ቤተክርስቲያን ቢሰራ አይፈቀድም። ባክሱምም ጥንታውያን አብያተ ሊሸፍን የሚችል መስጂድ መስራት የማይታሰብ ነገር ነው ሲሉ ምላሽ መስጂድኒ ሰና ቀበሳ መስጂድ አካኒ አፍሪካ ከሰቲ ዱላቻ ታያጀደሙ bakka islamummani yero jalqaba biyya araba durattu dufte hunde kesatte godat gafa jechuni hordoftoni nabi muhammad nagen rabbi sanratu hajiratuti biyya araba kesa midan sanratu daqabe biyya aksum jedamtu kamanta nanno tigraytu argamtu kana dema achittu baqanda biyasuni moti nagayatu isini simata moti haqattu san simata jere hordofte sa acherge yero sani sanyin islamumma yokana mohundeni islamumma nanno kan kesatu gaddabate masajidi al najashi jedamo kunini moti bara suni moti aksumi bolchu ka warra muslimota kana simate akka warri seena islaama himottu amanti islaamalle hordofe fudati sababa kanaaf amanti islaamalle fudate masajidi kunini hunde yokan ammo yayyaba gafasani warri muslimota gafa makka kesattu jechuni hijra bahu daddaba makka kesatte bilisuma daban odo jechuni gara madina hijra hindemen indurattu hijrani jalqaba gara Ethiopia tutay masajidi sena qabessa gos kanatida masajidi al najashi kunani amanti jijirata islamumma furate jere war islam akasitu barsisa barno tadisa kesa kajiru gafa jachuni isan duani le jerame odunisa gara makka madina kan daqabde rasul rabbina gen salata jiratu janaza irattu akasalata bakirefi sanjiratu janazan akasalata mu ajajeme jira jedameti ka hadis kesattu himmu hata hutimale war Ethiopia namni kunini amanti islama furate kajedamu kijiba dara garuma kristan Ethiopia tifi war islama kana simate jedameti akasitu ka barsifamu obbo Daniel kibrati war al najashin islama jedu war wahabi ka Ethiopia digu barbadan jechudani wanni kunini akabadu qabdu sena Ethiopia barnot kesa dogongori hunakni sirrahu bakadadatu dubate jira sunilete debu demna amma dubbin kenin masajidi sena qabesa gos kana kananno tigrahi magala wukro kesa tuyu ejara mejru masajidi kunin midan guddan irada qabejira munara isati fi kesa isa midamu isa wantote agarsisane duni media hawasuma irattu nanawajira midda kana ka daqabse warana ertra kananno kana qubatettu midda daqabse masajida kana same jechudani kanan dura nulleni maddota diplomasi addaddate fi warajechuni nagaya fi walitte buinsa gafa afrika qoratani ka addaddate fi aktivistota tigrahi wabe facchuni gabasne worre maddota amanamo wabe facchuni gabasan kessa professor biya norway professor shetel tromvol ka university mekale baradera fi achitu qormata goda turan wabe fanne gabasne turre sanqofa odo hintane gazetani biya germany der spiegel jedamu masajida kan kesatu warri ertra midada qabsu qofa wosontane nama achitu masjid kesatti daho godate ka amanti
bakka amantii kanatti hin tuqamnu jedhee dahoo godhate nama 81 waraani Isaayyaas Afwerqi rashan yookaan ammoo ijjeese jennee gabaasuun kennee yaadatama. Masaajjida kana munaaraa irrattu keessa isaa bakka jechuun manbarri kutbaa jirutti miidhaa dhaqqabee fi bakka jechuun awwaala jechuun warra jechuun asahaboota san bakka jirutti miidhaa dhaqqabse jedhamee kan yaadame waraana Eertiraatii fi jedhamee odeeffamaa ture. Karaa biraatiin ammoo munaaraa irrattu miidhaa dhaqqabee haleella xayyaaraallee ta'uu akka danda'amu kan dubbatamee jiru. Akka hundaafuu mootummaan Itoophiyaa dhimma kanarrattu hagamman tana waan jedhee hin qabu. Masaajjidni kun masaajjida akka malee dullacha. Masaajjida jechuun madiinaa, masaajjida jechuun rasuulaa, madiinaa tulmuraan waraa kan jirutti umriillee kan caaluu danda'u. Masaajjida akka malee dullacha seenaa qabeessa jedhameeti kan gabaafamaa jiru. Masaajjidi seenaa qabeessi kun dhiyoo kanatti mootummaa Turkiitiidhaan. Mootummaa jechuun Turkiitiidhaan haaroomfame ammaan tana miidhaan guddaan irra dhaqqabee jira. Mootummaan Itoophiyaa dhimma kanarrattu haga ammaa waliin dubbateen jiru. Haa ta'uuti malee aktivistoota bilxiginaa wajjiidhaan warri bilxiginaa wajjiin walitti dhufeenya qaban yookaan hidhata qaban miidhaa kana kan asirrattuu dhaqqabse warra juntaa Tigraayi kabadii jechuudhaan dubbatanii jiran. Yoo akkasi taate mootummaan Itoophiyaa hagarra maaliif waan kan hin dubbanne bakka jechuun juntaan miidhaan dhaqqabsiinitu fakkeenyaaf magaaluma kan keessatti qarqaruma kan keessatti dirree. Xayyaara Aksum irrattu juntaan miidhaa dhaqqabse jedhamee gabaafamee ture. Waan akkasii juntaan balleessa jedhamee gabaafamee ture. Oduu sila masaajjidi kan irrattu jechuun warri Tigraayi kun kan miidhaa dhaqqabsan taate mootummaan Itoophiyaa har'aa miti dhimma kana akka malee wal harka fuudhee of jala fuudhee gabaasaa ture yookaan ammoo lallabaa ture. Dhimma kana hin dubbanne mootummaan kun waan kana shaabiyaattu godhee yookaan ammoo isattuu godhee jedhamee bifa akkasiitiin barreeffamaa jira. Masaajjidi kun yeroo ammaan tana miidhaan akkasii gahee irra dhaqqabuun masaajjidi kun jechuun masaajjidi islaamaa qofa osoo hin taane bakka jechuun seenaa qabeessa seenaa uummata Itoophiyaa. Kawalii galaati. Masaajjidi kun seenaa qarooma ilmaan namaati. Bakka jechuun seenaa qabeessa jedhamee dhaabbanni jechuun aadaa fi bakka seenaa kunuunsu kan mootummoota wal ta'anii UNESCO'n beekamtii kennee fi masaajjidi kun keessattuu warra seenaa amantii barachuu barbaadu bakka akka malee jechuun turistootaan daawwatamu. Masaajjidi kun qabeenya uummata Itoophiyaa qofa osoo hin taane qabeenya uummata addunyaa kawalii galaati. Miidhaan ammaan kana irrattuu dhaqqabee jira. Namni hedduun masaajjida kana miidhamuun duubattu yoo qaami kallattiidhaan jiraatu beekamullee baate dubbiin hammeenya Daaniyeel kabirate. Masaajjida kanaa fi naannoo Tigraay keessattuu Al Najjaashiin Islaamii jedhee Wahaabiin seenaa kiristaana Itoophiyaa dogongorsiisaa barsiisaa isla masaajjidii babal'achaa jira. Masaajjidii babal'achuu rakkoodha. Manni nyaataa islaama babal'achuu rakkoodha. Manni fayyaa dhiifama jechuun manni daldalaa musliimota babal'achuu rakkoodha. Dubbiin hammeenya Daaniyeel kibrati sababa tahee jira. Masaajjida diigamuun isaa isin ajaa'ibuu hin qabu. Jibbiinsa amantii islaamatii fi jibbiinsa baafi sablammii guddaan ni qabu. Daaniyeel kibrati boba'a abiyyi jaljira. Dubbiin kun isirraa hin buutu jechuudha. Namni hedduun Daaniyeel kibrati kanattu qubaa qabaa jira. Itoophiyaan yeroo waraana masaajjida gosa kanaa eeguun dirqama qabdi. Tiksuun dirqama qabdi. Warri naannoo Tigraayitii fi Eertiraaleen hedduun waliigaltiilee sadarkaa addunyaattuu mallattaa'een akkasumas waliigaltiilee duudhaalee addunyaatii fi hambaalee addunyaa eeganiin mootummaan Itoophiyaa masaajjida kana akka eeguun dirqama isaa tahee kan dubbatamaa jiru. Daawwattoota keenya kun jechuun muuxannoo biyya biraa irraa jechuun kaasnee dubbachuu dandeenya. Fagoo waan ta'e miti bara 2012 biyya Maalii Tumbuktu biyya jedhamu. Tumbuktu keessatti masaajjida jaarraa 12ffaa jajaaraman masaajjida seenaa qabeessaa fi bakka suufiin warri suufitii fi warri jechuun amantii islaamaa kan suufii ilaalchisu suufii qaba hordofan warri ansaariddiin jedhamu kan alqaayidaa wajjiidhaan walitti dhufeenya qabu barbadeessuun isaanii yaadatama. Warri kun masaajjida kana bakka awwaala babal'isan jechuun kan Tumbuktu keessa jiru bakka seenaa qabeessa kan jaarraa 12ffaa. Jaarame jedhamee yaadamu kana. Warri masaajjidaa sun diige dhumirratti gaafa waraanii Faransi dhufee waraan maalii gargaaree ansaariddiinii teeroristoota san achi keessaa baase shororkeessoo san baase gariin isaanii qabamanii mana yakka addunyaa Zeheegittu dhiyaatanii ammaan tana yakka seenaa irrattu yakka hambaalee addunyaa irrattu dalagameef yookaan ammoo taheef seera durattu dhiyaatanii adamamaa jiran. Wanni ammaan tana jechuun masaajjida Al Najjaashii kan Tigraayi wuqroo keessatti argame godhame yakka addunyaati. Seera Itoophiyaallee jechuu akka mootummaan Itoophiyaa waan kan daddafee ibsaa irrattuu kennu qaba. Warra waan kana badii kan raawwate qoratee adabsiisu danda'uu qaba jedhamee dubbatamaa jira. Yeroo ammaan tana masaajjidii kun akkasitti miidhaan irrattuu dhaqqabuun aktivistoota musliimota hedduu irrattu biratti yaada kennachaa jiranii aktivistoota musliima qofa osoo hin taane namni Itoophiyaa kan musliima illee hin taane kan amantii adda addaa hordofu
bakki seenaa qabeessaa kunin seenaa uummata Itoophiyaatiif seenaa jechuun addunyaa ka walii galee hambaaleen seenaa kunin miidhaan irratti qabuun dallansuu yookaan ammoo gaddisaanii ibsachaa jiranii waan kanattuu akkasitti deemaa jira. Warri mootummaa Itoophiyaa wajjin jiran aktivistoonni musliimaa kan akka Ustaaz Yaasin Nuruufaati kagaafa raayyaan ittisaa biyya Tigraay irrattu injifannoo hiwwaati irrattu argateeni baga gammanne baga gammaddan jedhee barreessaa ture masaajidii kunin irrattu miidhaan dhaqqabuun haga ammaa waa tokko barreessuu dhabuun isaa miidiyaa hawaasummaatiin muudee hawaasummaa irrattu akka dhimma tajjabbii guddaattu tahee kayaa deemaa jira. Suuraa fi akkasumas viidiyoon masaajidii Al-Najjaashii miidhamuu agarsiisu miidiyaa hawaasummaa irrattu bifa adda addaatiin yeroo ammaan tana naannawaa jira. Akka viidiyoo irraa mul'achaa jirutu masaajidii keessi isaa halluun isaa jijjiramee jira. Wanni keessoo isaa taa'anii caccabee jijjira hedduun masaajidii kun kitaabilee seenaa qabeessa ta'e hedduu qaba. Bakki qutbii isaatii fi akkasumas bakki munaaraan isaa jiranitti lachuu miidhaan akka malee guddaa akka ta'e caccabaan isaa waan bibittinnaawan masaajida kan keessatti mul'achaa jira. Kun akka malee nama gaddisiisa jechuudhaan namni hedduu yaada isaanii kennachaa jiranii Daani'eel Kibrati masaajida kan cabsuudhaan yoo islaamummaa cabsa jettee yaaddu himmeel kooftuu waan jedhullee miidiyaa hawaasummaa irrattu baay'inaan deemaa jira. Waan kana jechuun caba kanaaf itti gaafataman waraana naannoo Tigraay kanallee itti kabansiise kan ilaalcha farra islaamummaatii fi farra sabaaf sablammii akka inni daddagaagu godhe kanaaf xinya boolla baasee mataa nama irratti wanni godhu Abiy Ahmediiti. Wanni kun isin dinqisiisu yookaan ammoo isin mamsiisuu hin qabu waan kan caalaa hamaa taheettu dhufuu deemaa jechuudhaan akkasittuu namni hedduun xiinxala isaa kennaa jira. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya kan isin biraan gahaa turre akkuma itti fuufattu jira. Dhimma masaajidaa jechuun Al-Najjaashii irraa odeeffannoo hagamaan jijjirtu kana gurra eegi isin buusin dubatti. Mee amma jechuun gabaasa Komishiniin Mirgoota Ilmaan Namaa Itoophiyaa baase irra waa takka lama gaggabaabsinee haa dubbannuuti. Gabaasi Komishiniin Mirgoota Ilmaan Namaa Itoophiyaa guyyaa lamaan duratti barreesse kunin fuula 59 akkinni of keessaa qabu kan hubatame. Gabaasi fuula 59 of keessaa qabu kunin ajjeechaa Hacaaluu Hundeessaatiin dubatti Itoophiyaa keessatti rakkoo dhalatee fi itti gaafataman eenyu miidhaa akkamittu dhaqqabe kan jedhu irrattu xiyyeeffata. Gabaasa kanaan duratu jechuun ajjeecha Hacaaluu karoorsuu fi ajjeecha Hacaaluutiin dubattu rakkoo dhalatee fi itti gaafataman hidhamtoota siyaasaa Jawar, Mohammed Baqqalaa Garbaa, Hamza Booranaa, Shamsaddiin Xahaatii fi warra biraa mootummaan Abiy Ahmed itti gaafatama godhaa jira. Gabaasa kan keessatti waan taate jechuun Ammajjii 30 tahee fi akkasumas adoolessa tokko tahee Jawaar Mohammedii faa wajjin wanni walitti fidu tokkollee hin jiru. Jawaar Mohammedii maqaa dhahuullee baate haala gabaas kan keessattu barreeffame Jawaar Mohammedii qulqullaahee jira. Jawaar Mohammedii yakka jedhamu irra, Baqqalaa Garbaa yakka jedhamu irra, Shamsaddiin Tahaa yakka jedhamu irratti hidhamtoonni siyaasaa walumaa galatti 10,000 hedduun hidhame. Yakka kanarraa qulqulluu tahuun beekame jira. Abiy Ahmediyaan maqaa yakka kanaatiin sabaa fi sablammii walitti buusuudhaan ajjeecha godhuudhaan warri kan himachaa jira. Gabaasa kanaan duubattu waan inni godhu hin beekamu. Maal godhu akka inni deemu maqaa kamiin akka inni Jawarfaa hidhu hin beeknu. Gabaasa komishiniin isa barreesse warri inni hidhee irra taa'aa jiru keessa akka harki hin qabne dubbatame jira. Mee jechuun isaa itti deebina. Garuu gabaasi kunin maal jedhee waan jedhu haa dubbannuuti. Gabaasi guyyaa jimaataa gadhiifame kunin. Gabaasi guyyaa jimaataa gadhiifame kun walumaa galattu nama 123tti ejjeefame nama 1,500 olitti madaahe nama 6,000 olitti buqqa'ee jechuudhaan qabeenya hedduutu manca'ee jechuudhaan akkasittiyyuu dhimma kana laf kaaya. Nama ejjeefame 123 keessaa walakkaa ol nama 75 kan ejjeese waraana Abiy Ahmed. Yookaan humna tikaa Abiy Ahmed yookaan ammoo milishoota naannoo Oromiyaa kan Abiy Ahmed bilisqinnaan hoogganu jechuudha. Nama wadhakaa oli kan ijjeese ajjeecha Hacaaluutiin dubatti hokka Oromiyaa keessattuu kaayyidan nama wadhakaa oli tahe kan galaafate mootummaa Abiy Ahmed tahuu gabaasii kunin qubaa itti qabee jira. Abiy Ahmed yakkamaan tana Jawaar Mohammedii faa miti cabaane Baqqalaa Garbaa faa miti Jawaar Mohammedii faa miti Abiy Ahmediitii fi dabbaloota isa akka tahanii kan dubbatamaa jiru. Ajjeechaan tahee fi badiin tahee kun jedha. Akki gabaasii kun dubbatutu babal'aa badii babal'aa fi ajjeecha babal'aa fi itti yaadame karoorfame bifa sirnaa taheedhaan ka uummata nagaya gaagaamuu fi godhame yakka namoom irrattu tahe. Crime against humanity jechuudhaan akkasitti barreessa. Gabaasa kan keessatti crime against humanity jechuun yakka namooma maaltu godhaa waan jedhu ulaagaalee yakka namooma kan jedhanii laf kaahee mootummaan kunin gabaasii kunin akkasittuu maal akka inni tabarreessa jira. Warri ijjeefaman
wadakkaul namni bafdam sadi ka satorba tamishan motumman ijje famegi jeda mindubat nami gari mormi ramurame nami gari torcher tahe nami gari egi ijje famin ammo lafirra herki fami nami gari billan nami gari qotto nami gari bangan nami gari dakan nami gari tumatin nami gari ule nami gari qawwen ijje fami warri qawwen ijje fami morma oli kallach bayo kan adde gubba mata irra dahame ijje fami jachu dani gabasi kunini akasitu lafika hijra akka gabasa kanattu ajjechan kunini guyya tokkof qofa miti guyya lama sadi walfana katay dallansu guyya tokkof miti ammaji sodda dam sagal ammaji sodda matifi adolesa tokkolle akka ettifufe kadubbatame jiru ajjechan tahe kunini ummata jachun nagaya irrattu war man isani kessa jiru war nama ararsu kara gubbati bifa golgolesa fe sukannesa tahidan billadan qotodan agaradan sibidadan jimfudan tumadan takadan kebili elektrikidan jirman akinni tahe kadubbatu nama jechun dibba jaha oliti buqqahe qabeenyi nama dibba sagali olitu saamame yookaan ammo manchaye jechudani wanni kun jechun ammo adda durummaadani saba amaaratii fi kristaanirrattu haleella xiyyeeffate jechudani gabaasi kunini akkasittu dhiyeesse jira hojini warra naga eegdu hoji rakkisaadha kajedhe gabaasi kunin ammo naga eegdu gochina ga egu yokan amuna ga busu irattu hinti yefanne jechudani tarkan fina amuna ga egduni ummata irratti fudatellen humna ore jechudan ga basajira humna ore fi kaga hafinama kasi suje chulani akasmatu dubata jira gabasa kanadani ummata jechun bakka afurtama ole magaluta fina no nechu magaluta fi gandota afurtama ole tahe irattu jechuni qormata godani qormat gadon kanani commissionin kun warri jechun gari madadan duan madaqawwe rasasaten duani mata isani dahani yokanamu lappe isani yokanamu qomisani mormisani dahani hala jechuni sukannesa tahedan ejje famu dubata jira waninam ajaibo kan gaddisisu akigabasi kunjan warri jechuni nama ararsu fi carraqa turelle policein ejje sejira yokan humni motuma ejje sejira ijollen tidqon ejje famte jeste man kesat balbala kesati ejje famani jirani manguddoni ejje famani jirani dargaggesi ejje famani jirani warri naga busu warri arara busu ejje famani jirani dukkubsattoonni dukkuba sammuu qabani ejjeefamani jirani poolisoonnillee kaduu'anittu jirani namni lubbuu dhabe gadin dhiyaatu jechuudhani akkasittu gabaasa kana akkasittu itti fufa warri angaawota kanaannoo rakkoo kanaafi gargaarsa kadhatamullee nuu birmadhaa nuu dhaqqaba jedhame kadhatamullee deebii deebisuu fi fedhii hin qabani ajaji qaama olaanaa irraa aga dhufu asittu yookaan nu keessin seenu jedhanii akka dhaabbatanii harki maratanii taa'aa turanii warri seenaa isaanii warri qorattoonni kun gaafatamu dubbatame ture. Dhimma kana irratti jechuun mootummaan tarkaanfileen fufudhatan jajjabeessatu jiraa jiru malee mootummaan waan kanatti deebii akkamii akka inni kenne gabaasii kun waan dubbate hin jiru. Garuu gabaasa kana deemsa qindeessu keessatti hoogganoota mootummaa akka dubbise ka gabaasii kun qindeessu gabaasii kun walumaa galattu akka inni jedhu yakki bakka kanattu tahe yakki jechuun namooma irrattu geggeeffame. Haalii gos kana badiin gos kana dhaabbachuu qaba badiin dugugaa sanyii bifa akkasiitiin dhalata jechuudhaan mootummaan Itoophiyaa qormaata gadi fagaataa godhe waan gos kanaatii fi fala waarawa fala jechuun jaarmayaadhaan aadaa jaarmayaa jijjiiruudhaan deeggarame waan akkasii akka inni fiduu qabu adeemsa jechuun loogitii fi adeemsa jechuun saba beecoo irrattu jechuun saba xixiqqaa irrattu badii dhaqqabsuu fi xiyyeeffate akka dhaabuu qabu. Akka hojjetu jechuudhaan barreeffame jira. Gabaasa kana jechuun kanaan isin dhiyeessaa jiru kan riippoortii dubbisa jira. Ammoo jechuun bifa gabaabaa ta'edhaan Associated Press APN waan qindeessaa fi gabaasa AP bilisallee jedhee waan yaaduuf yaada kiyyirra bilisa jedhee waan yaaduuf ka APN qindeessee Aljazeeraallee gabaasa guddaa godhee miidiyaan addunyaa hundinuu jiru gabaasa AP yookaan Associated Press kanirra fuudhanii gabaasaa jiranii.